Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo hundi keessan bakka isin jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu isin jecha. Obboleeyyan kiyyaa, ilmi dhiiraatis mazraa arabaa dalagaa, intalti dhalaatis alawaada namaa keessa alawaada arabaa naddaftee jechuudha. Akkanatti dawaadhaan gidaara isaanii haala kanaan massaaneeti maalleenni nuuf kennamaa jechuudha. Wanni nuti badii nuti goonee nu jibbanii nu tumaniin, nu ajjeesanii, qoonqoonis nu fixanii mana hidhaa Arabiyaa Suudi Arabiyaa keessatti itti dhumnuufis hin jiru jechuudha, nuti dalagannee bulla waan ta'eef. Akkasumatti obboleeyyan kiyyaa, dirqama lammummaa bahuu qabdanii. Maaliif sagalee walii ta'uun dura dirqama taha? Guutuun keessan badala wal arrabsitan, badala as gubbaarra dhadheessanii waan hin taane waliin jettan, sagalee obboleeyyan keessaniif tahaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ol ilaallaan samiidha, samiin ni fagaata. Gad ilaallaan dacheedha,